feetu beeloomi feetus nyaadhu feetu hiyyoomi feetus soromi feetu gabroomi feetu bilisoomi gammachuu qofan dhabin yeroo hundumaa gammachuu uumamaa shamarran Oromoo akka abbata Saawudaati du'a qofarraa sin fayyifne malee waan hundaaf qoricha dhiirti Oromootis akka nacci shunkurtii qullubbiitti dhukkuba 77 dawa irra bullaagaanu jalan bultu jala haa bulluu dhiiroo nu gubbaa haa bultu dubbiin haa bultu yetti Oromooni jabaabar wanti akka ilma namaa addunyaa kanarraa namatti toluu fi bareedu hin jiru ilmi namaa gammachuu jireenya keetii waan ta'eef ilma namaa jabeeffadhu nama wajji jiraachuu beeki itti naqi irraa naqi itti naqi naqanii irraa naquun aannan dirootti naqanii haf godhanii raasanii dhadhaarraa gannaquudha please Dalmar itti fixi irraa fixi itti fixi too much walqixa kunoo balaa qalaanu qara'uu dhiisanii yoo nu sirban gosa kanatti akka addunyaa kanatti seeraa fi heera muuziqaatiin kaayuudha bilaash nutti yaa ooluunis bilaash nama godhu furdaa fi qallaanis gabaabaa fi dheeraanis waluma qixa wanni isaa walqixxeessu hujii sirriitti hojjechuudha kun afaan Oromooti nama na jaalatus nama na jibbuusan waluma qixattiin isa laala waluma qixan isa jaaladha haa jiraatu namuunaaf gaariin kiyyaas badaan kiyyaas anaaf jaalala allaal tabakka Itoophiyaan keessa jirtuu kana keessa hin jiru hedduu fagoodha bakkiin an jiru tun anaaf tarkaanfii tokko Itoophiyaadhaaf garuu utaalcha guddaadha na bira ga'uun sanuu yoo utaaluu dandeesse qofadha wallahi wabillahi alkarim ummanni Oromoo gabroottan rabbiiti malee gabroottan namaati miti maqaa waaqaati ummanni Oromoo bilisa malee gabrooma miti waan feetan jaa malee wanti kana nama dubrummaan qabnee mi'aawu addunyaa tana gubbaan jiru dhandhami ilaali testing nyaate moo dhugeetti tolaa namni biyya isaa falmatu lubbuusaa dabarse kennaa jiraachuun isa nawwatu hiyyeessi garaa kutate bishaan roofuutu gabbisaa Oromoon yoo waliif galee adawwiin godaansisa xiiqin manatti yoo dhuftee ulaagaa maaliif jallisoo joqorsaa lafa kaayyenne afaan gaaluufiin dubbisu jalango afaan oleenyu turranfata gumaa safiyyetaa lal nyaate moo dhugeetti tola namni biyya isaa falmatu katabbi ni katabdi mi'eessu afaan Oromoo qulqulleessanii qabsoo qulqulluudha kana jechuun waan ammaan tana hoggansi qabsoodhaa irra jiran jechuu keenya wanni takkallee hin qabsaawatti wanni tolu hin jiru kanaaf gaa xayyaara kanaan caffee aannaniitirra borsodde deemu ciroorra diraawa deemu galamsurra goddeessarra magaalaa haadhu godai deemu baddannoo fa'a buqqaatirtiraaf haarawaa cafaa soqaa fa'a jaajafaa kuufaan ziqfaa obboo fa'a harramillee fa'a barooda fa'a deemuudha malee waan biraatiin mana firna fa'a masalaa fa'a